Fayyaa qabdanii osoo umriin teessan dheeraattee jirtuu baatii Ramadaanaa guutuudhaan isin gahe jechaadha. Ammallee hanga nuu hafe kana warra fayyaadhaan osoo fayyaa qabuu Rabbi umrii dheereessee fixate Rabbi nu haa taasisuu isiniin jecha, mata dureen gabaabaan har'a waliin laallu isii tanaatutu isliminnaa tee yookiin amantii tee si harka diigee waa hanga kanaa jetti duba. Mata duree gabaabaa kana qaamaa fi qalbiin dhaggeeffatee warra amantii harkaa qabu jabeeffatu Rabbi nu haa taasisu duba. Akkana jechaadhaa, dura irratti masgiidni irruu waan ta'eef warri ala jiru masgiida nu wal seenaa. Baarakallaahu fiikum. Ibaadallah, ittaqullaha tabaaraka wa ta'aala. Yaa gabroottan Rabbii, Rabbii keessan sodaadha. Washkuruuhu, akkasuma Rabbii keessaniif galata galchaa, bini'amatil Islaam, amantii Islaamaa bareedduu tana isinii kennuudhaaf Rabbii keessaniif galata galchaa. Amantii maallaqaan hin harkanne, amantii filatteen harkatin, amantii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii jaalate bareedduu tana harkachuu keetiif galata Rabbii keetii galchi. Ibaadallah, laqad manna Allahu alaynaa ni'matan aziima. Yaa gabroottan Rabbii, Rabbiin ni'imaa ajaa'ibaati nurra qanani'e, ni'imaa gurguddoo hedduudha Rabbiin nurra qanani'e. Wa min a'zamihaa wa ajallihaa wa akramihaa inda Allahi ni'matal Islaam. Akkasuma ammallee obboleeyyan, ni'imaa fayyaa Rabbiin nurra qanani'e, ni'imaa qabeenyaa Rabbiin nurra qanani'e, ni'imaa haadha manaa Rabbiin nurra qanani'e, ni'imaalee hedduudha ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa tanarra gabroottan isaatirra qanani'e. San keessa ni'imaan guddoon ta hundarra jabduudha, ta hundarra kabajaa qabdu, ta Rabbi bira gatii qabdu, ta Rabbiin sii jaalate ni'imaa islaaminnaa sii kennuudhaatii jechuudha duba. Fayajibu almuhaafazatu alayhaa. Duba ni'imaa bareedduu Rabbiin sirra qanani'e tana akkuma waa hunda tiifachaa jirtutti ni'imaa tanarra tiifachuun, amantii Islaamaa bareedduu Rabbi sii kenne tana eeggachuun sirra dirqama taha jechuudha duba. Akkasuma ammallee obboleeyyan, sabaata irratti Rabbi akka sii kennu Rabbii kee kadhachuun illee akkasuma sirra dirqama. Ni'imaa tana irratti akkuma ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam amantii tana irratti yaa Rabbi sabaata naa kenni jee, addunyattis akhirattis sabaata yaa Rabbi naa kenni jee kadhachaa turetti, anaa fi atis amantii tanarra Rabbi sabaata akka nuu kennu, akka amantii tana keessaa Rabbi nun baafne Rabbii keenya kadhachuun dirqama nurratti ta'a obboleeyyan Islaamaa. Wa'lam yaa Abdallah wa yaa amatallah, yaa gabricha Rabbii, yaa gabrittii Rabbii, beeki duba maal beekuudha qabda? Inna minka nawaaqidul Islaam, ni'imaa islaaminnaa tana keessatti waan isliminnaa tana si harka diiguutu jira, waan isliminnaa tanaan ala si godhuutu jira, waan osoo isiidhaan qabaa jettee yaaddu isliminnaan ala si godhuutu jira beeki duba. Law lam tub'id anhaa, yoo irraa fagaachuu baatte, yoo waan kana dheessuu baatte, la kharajta min daa'iratil Islaam, daangaa isliminnaa keessaa baata. Osoo ani Islaamaaf ifteessuuti isliminnaa keessaa baata. Osoo ati Islaama jedhanii dirree Islaamaa keessa si awwaalaniiti garuu keessi qabrii keetii ibidda yookiin kaafiraa wajjin wal qixa tahaa jechuudha duba. Waqad jama'a al-ulamaa'u ala haadhihi al-ashra, waa 10 ta isliminnaa keessaa si baaftu, feetu salaati, feetu soomani, feetu ummata Islaamaatii wajjin iida dhaqi, feetu zakaa kennadhu, feetu hajjii godhi, waa 10 isliminnaa keessaa si baafti, maqaa Islaamaa qabaattus. Tanarratti ulamaan walii galan. Ulamaa san keessaa Sheekhul Islaam Muhammad ibn Abdul Wahhaab, sheekhni guddaan jaliiliin Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahhaab, kitaaba isaa keessatti, kitaaba maqaan isaa Nawaaqidul Islaam, waan isliminnaa diigu jee kitaaba irra kaayee qaba duba. San keessaa waa 10 nuu file duba. Yajibu alaa kulli muslimin wa muslimatin ma'rifatuhaa, waa kurnan kana Islaama dhalaatii fi Islaamni dhiiraatis barachuun dirqama. Wa hifzuhaa wa ta'liimuhaa, akkasuma ammallee haffazee qoma qabatee nama isiin beeyne barsiisuulleen dirqama isa irratti haa duba Islaama irratti. Wa ta'liimuhaa mimman ya'uul, nama if jalaa qabu, jaartii isaatii fi ilmaan isaa, akkasuma haadha abbaa isaa yoo hin beeyne barsiisuun dirqama Islaama hundaati ijaa duba kitaaba san keessatti Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahhaab. Udhakkirukum al-yawma hadha al-mawdu', duba waa kurnan kanarraa hin isin yaadachiisa obboleeyyan, yoo keessa jiraanne akka isliminnaa qabannuuf, kanuma Islaamaa yoo waan kana qabaanne akka isliminnaa haaree qabannuuf, yoo waan kana immoo hin qabaanne akka ifirraa eeynuuf jechaan har'a isin yaadachiisa. Isma'uu minnii jayyidan wa hazziruu minhu, sirrin na dhaggeeffadhaa, waan kanarraa fagaadhaa obboleeyyan kiyya kan Islaamaa. Yoo waan kana qabaanne bilaashuma salaatu jiraanna. Bilaashuma salaatu jirra yoo waan kana qabaanne. Bilaashuma soomanu jirra. Kanaafi ka silaa yeroon ammaan tana waa'ee iitikaafaa haasa'uun barbaachisu. Iitikaafuma sanuu nama salaata qabuutu, nama soomana qabuutu, nama Islaama taheetu iitikaafa gala duba. Kanaafi waan kanarraa buqqa'uun nu barbaachisu waan ta'eef jechaan waan kanarra qophaa'e duba. Asumaan dhaamsa gabaabaa wanni isinii dabarsu, yeroo gabaabaa, guyyaa gabaabaa qofaatu hafe. Iitikaafa namni galuu barbaadu asumaan niyyachuutu isarraa eegama. Iitikaafni sawaaba guddaadha qaba. Inshaa Allah galgala galgala ka irraa haasoynu ta'a duba. Ibaadallah, awwalan, waa kurnan keessaa ka duraa, yaa gabroottan Rabbi, ashirku fi ibaadatillahi tabaaraka wa ta'aalaa. Ibaadaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa naaf qofa godhaa jee Rabbi cinaa waa gabbaruudha duba. Ibaadaa Rabbiin ana qofaaf godhaaf yookiin ana qofaaf gabbaraaf nuu kanne namaaf kannuudha, wanni amantii Islaamaa nu harka diigu ka tokkoffaadha. Rabbiin Qur'aana keessa maal ja'a? Waman yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'waahu an-naar. Nama na cinaa waa qabe, nama na cinaa waa gabbare, wallaahi ibidda isarratti, ibidda isaaf halaal godhe, akkasuma jannata isarratti haraam godhe jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sheekha yaammachaa ka masgida dhuftu yoo taate, Rabbi cinaa waa gabbaraa ka masgida dhuftu yoo taate, wallaahi billaahi masgida dhufuun faayidaa takka siif hin qabu. Hoggaa ati sheekha bira dheeytu san, hoggaa ati sheekha bira dheeytee buruja laallattu san, hoggaa ati sheekha bira dheeytee waan adda addaa gootu san, namni si quban qabu kaati hojii salaattu kun. Garuu immoo Khaaliqni jalla jalaaluhu si quba qaba, ibaadaan tee horofan laaqamu jirtii quba qabaadhu duba. Haala kanaan immoo iitikaafni yoo nu seenes, kurnan boodaa nu seenus, Leeylatul Qadrii fi waan sawaaba iitikaafa keessa jiru hunda takkan qabdu. Ati bilaashuma lafa jirta, bilaashuma afaan hidhaa oolu jirta, if quba qabaadhu duba. ومنه shirkii dalaguu san keessaa waan takka takkaan isin yaadachiisa. دعاء الموتى, nama du'e kadhachuun, nama du'e irra gargaarsa barbaaddachuun, والاستغاثة والشفاعة, magantaa isaan barbaaduun, yaa abalu naa dirmadhu jechuun, sheeka kiyya na dhaqqabi jechuun kana keessa jira. والنذر والذبح, akkasuma ammallee jinniidhaaf waa qaluun, hoolaa mataan gurraachaa bakka sheekaa geessuun, waan adda addaa bakka sheekaa geessuun, qodhaa sheekaaf godhuun, akkasuma ammallee jinniidhaa fi qabrii jala waa geessitee qaluun, nama qabrii jala waa geessee qaluuf waa geessuun san hundinuu kana jala galaa jechuudha duba obboleeyyan. وغير ذلك من أنواع الشرك, wahuma shirkii jaamuta biraa, waama quffannifachuun, waynaa gooti jettee waa re'ee teeti fannisuun, re'ee tiyyaa waatee, loowwan kiyyaa waatee jettee waa sheeka bira dheeytee fuutee re'ee fi hoolaa keeti fannisuun, kun hundinuu shirkii jala galaa jechuudha. Yaa nama waan akkanaa jirtu, osoo kanarra jirtuu Leeylatul Qadriin akkas hin dabarre, si Isliminnaa harkan qabne. والثاني, ka lammaffaadha, من جعل بينه وبين الله وسائط, nama isaa fi Rabbi jidduu waa godhate, sheeka ta'uu, jinnii ta'uu, shayxaana ta'uu, nama isaa fi Rabbi jidduu waa godhate, ka inni nama san geessu, ka namni san Rabbi geessuuf. Akka ummata nuti sheeka beeka, sheekaan Rabbi beeka jehutti, akka ummata nuti bakka akkanaan deeyna, isaaniin Rabbi nuu kadhata jehutti, akka ummata isaan diliin dalaganii nuti dilaawoodha, Rabbiin isaanii nurra dhagaa jehutti. يسألهم الشفاعة ويتوكل عليهم, namni ummata akkasii bira dhaqu, namni ani sheekaan beekaa, sheekaan Rabbi beeka jee bakka waa laaltu dhaqu, namni quubii yoom naa baati jee sheeka bira dhaqu, namni yoo quubiin tun naa baate hanqanaan sii fide jee sheekaa kakatu, فقد كفر إجماعا, namni kun akka ulamaan jaanitti, akka ulamaan waliigalatti kaayanitti kafree jira, amantii Islaamaa keessaa bahee jira. Isliminnaa seenuu jabaata malee bahuun hin jabaatu. Bahuu arrabuma kee kanaas si baasa duba. Isliminnaa keessaa akkuma أشهد أن لا إله إلا الله jettee seentutti, wahuma shirkii nama daleessisu, wahuma Rabbiin nama kafarsiisu arrabaan jechuutu amantii Islaamaa keessaa si baasa. قال الله تعالى: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Ummanni kaafira, ummanni Qurayshii, hoggaa ergamaan Rabbi صلى الله عليه وسلم Rabbiin tokko ja'a, Rabbii kanatti amanaa ja'uun, bar nuti wanni ahoo gabbarruuf, bar nuti wanni ummata sheekota keenya gurguddaa gabbarruuf, isaan Rabbi jenneetii miti. Isaan. Isaaniitu Rabbi nurra beeka jenneeti malee. Isaaniin Rabbi nurra dhihaata. Kanaafuu nuti haajaa teenya isaanumatti himanna. Isaaniin Rabbi nuu hima jenneeti malee Rabbii ati jettu kanaas waan dinnee jaaniin Muhammadiin Sallallaahu aleyhi wa sallam. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala faraddallaahu aleyhim Rabbiin isaanirratti deebisee Qur'aanaan gizee dubbatuun ummata saniin maal ja'a? Innallaaha laa yahdi man huwa kaazibun kaffaar. Rabbiin hin qajeelchu ummata kijibaa fi ummata kaafiraa hin qajeelchu jeeti akka ummanni akkas ja'u san kaafira ta'e Rabbiin Qur'aanaan nu hime jechuudha. Obboleeyyan kiyya, sii fi Rabbii kee jidduu wanni takka hin jirtu. Sii fi Rabbii kee jidduu wanni takka hin jirtu. Yaammachuu feetu, itti irkachuu feetu, waa kadhachuu feetu, Khaaliqa gaafadhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa sitti hin haajamu duba. Waa sitti hin haajamu, turjumaanatti hin haajamu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Ilma namaatii miti Rabbiin. Kana hoggaa nama aangoo qabu bira dheytu abaluun naa dubbisi jettuun Rabbiin ilma namaatii miti duba. Kanaafuu Rabbi dubbisuu feetu daarektuma Rabbii kee dubbisi malee nama bira dheyxee namaan Rabbi hin barbaadin. Yoo akkas kan ta'u jiraattu taate bilaash hin soomanin, bilaash hin salaatin. Ammaan gama Rabbii keetii deebi'i ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah ji'i islaamaa'i duba. Ibaadallah Assaalis ka sadaffaadha man lam yukaffiril mushrikiina aw shakka fi kufrihim aw sahaha mazhabahum. Ka sadaffaadhaa wanni amantii islaamaa keessaa si baasu ka ati salaatu jirtu. Maal inni? Nama nama mushrikaa hin kafarsiisin, mushrikaa hin kafarsiisin, takkaa kufrii isaanii shakke, takkaa mazhabni isaanii dhugaadha je'ee fudhate, namni kun kaafira duba. Kamaa fi sahiih Muslim anna nabiyya salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi qaal walladii nafsii biyadi maal ja'a ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhee ja'a. Laa yasma'u bii yahuudiyyun walaa nasraaniyyun summa laa yu'minu bii. Maal ja'a ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, Yahuudaan tokko nan dhaga'u, Nasaaraan yookiin Kiristaanni tokko nan dhaga'u, Waaqeeffataan tokko nan dhaga'u, abbaan fedheehu ergaa tiyya dhagahee waaniin an itti fide Qur'aanaa fi Hadiisa irraa waan takkaa lamallee taatu dhagahee yoo natti amanuu baate, illaa kaana min ahli naar, warra ibiddaa ta'u malee hin taane jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ati nama waan ergamaan Rabbii je'e yookiin waan ergamaan Rabbii gad dhufeen hin fudhanne, namni kun sirri jira jettee shakkuun amantii Islaamaa keessaa si baafti. Fakkeenyaaf firqaalee adda addaatu jira amma. Firqaalee amantii Islaamaa keessaa amantii Islaamaatiin wal hin simne hedduutu jira. Ta ergamaan Rabbii irraa haasawe afaan isaatiin. Waan Ergamaan Rabbii irraa haasawe Islaama irratti shakkuun irra hin jiraatu. Waan Ergamaan Rabbii ummanni kun jalloodha je'e ati shakkuun sirra hin jiraatu. Ati Ergamaa Rabbiitirra waan hin beeyneef. Namni immoo Ergamaan Rabbii ummanni kun jallaadha je'ee osoo himu jiru sunnaalee isaan hordofan tokko tokko laalee aboo ummanni kun sirri jiraachuun oolu jettee shakkinaan ati Isliminnaa keessaa baate. Duba obboleeyyan kiyya, isliminnaa keessaa bahuun laaftuudha. Wanni islaama irratti jiru ergamaa Rabbiitu je'e, Rabbiitu je'e jennaan sam'an wa ta'an, sami'naa wa axa'naa ghufraanaka rabbanaa wa ilaykal masiir. Dhageenye itti daleynaa shakkiin takka isliminnaa keessa hin jirtu duba. Isliminnaa osoo afaaniin hin dubbanne shakkuu fi yaaduutu amantii Islaamaa keessaa si baasa waan ta'eef. Arraabi'a. Ka afraffaadha. Man i'taqada anna ghayru hadyi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam akmalu min hadyi aw hukmu ghayruhu wa ahsanu min hukmi. Nama yaaduudhaatu si kafarsiisa. Maal yaaduu? Osoo afaaniin hin dubbanne sammuu tee qofaan yaaduun si kafarsiifti. Maal yaaduun si kafarsiisa? Karaan ergamaa Rabbii kanarra, karaa ergamaa Rabbii kanarra karaa abaluutu sirriidha jechuun yaaduun bichaan si kafarsiifti. Akkasuma hukmii erga murtii ergamaan Rabbii murteesse kanarra murtii zamanaayii ammaa tanaatu irra sirriidha jechuu yaaduu qofaatu si kafarsiisa. Amantii Islaamaa keessaa si baasa. Faman i'taqada anna hadyu ahadin min annaasi ahsan aw mumaasal aw yajuusu an tahakkama bih faqad kafar. Namni hukmii abalu jee nama maqaa tokko dhehee yookiin ifuma mataa isaa godhee murtii tiyya tanaatu yookiin murtii biyya kanaatu dimokiraasiidha murtii Islaamaarra je'ee namni yaade, takki wal fakkaatti murtii Islaamaatii wajjin wal fakkaatti je'ee namni yaade, yookiin yeroo ammaa tanatti murtiin tanuma dimokiraasii ammaa ta zabanaa'ii tanaatu irra wayyaadha je'ee namni yaade, faqad kafara, isliminnaa keessaa ba'e. Kamaa qaala rabbul izzati wal jalaal, akkuma Rabbiin ja'utti: waman lam yahkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika humul kaafiruun. Namni hukmii Rabbiitiin, murtii Rabbiitiin hin murteessine kaafira jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ati yoo murtii sanittillee dalaguu ka dadhabdu taate, yeroo ammaa harka muruu ka dadhabdu yoo taate, nama nama ajjeese ajjeesuu ka dadhabdu yoo taate, murtii sana hamtuudha jettee yaaduu hin qabdu. Murtiin Rabbiin kaa'e tun haqa. Silaa Islaamni murtii tana dalage, Islaamni addunyaa tun hundi bilisoome jettee yaaduu qabda malee, zamanaayii ammaa hidhameetuma bahuutu irra wayya jettee yaaduun qofti osoo afaaniin hin dubbanne si kafarsiifti dura. Aboo, murtiin tun murtii hamtuudha, murtiin tun dimokiraasii keessa jirtu jettee osoo ati arrabaan namatti illee hin dubbanne sammuu tee keessa yaaduu qofaaf kafarta duba. Namni akkas jettee amma dura yaaddee jirtu isliminnaa qabadhu ammarraa, osoo kurnan boodaa kun sirra hin dhufne. الخامس، خشنفادة: من أبغض شيئا مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. جبولا سغبرسيسا، وان ارجمان ربي دفين كيسا تكقوها جبون سغبرسيفتي دبا، ولو عملت به، يو اتلي دليدني خبرت. والدليل قوله تعالى، رقام كان ربي قلتيدي: ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. ربي لكرجا قرآن كيستي أمني سورني غفرين جا أمة غافرة باني واني إسان كفرنيف وان ربي وان دفيف وان ربي قبوس جبني في أمة سن يو قبل صلاة أمة سن وان فلن يو إسان قدن فأحبط أعمالهم، دلقا سانينين بلسا جا ربي سبحانه وتعالى. مثلا، fakkii sii godha duba yoo sii galuu baat: البغض ما جاء به الرسول، waan ergamaan Rabbii dhufeen jibbuu jechuu: كالزكاة، akka zakaa kannuufaadha. Zakaa tana islaminnumaat dirqama godhe, zakaa tanaan kannuu baadhe namni maal naan jaa jechumaaf kannita malee garaa keessatti jibbaa yoo kannite, yoo kannitellee kafartee jirta duba, ولو عمل به. Zakaa kannuu tana jibbaatuma maallaqa dila kana moojachaa jibbaa yoo kannite, kannuu baattee dhiifachuun dilii biraati, jibbaa kanninaan kafarte duba, jibbaa kanninaan kafarte. Yoommoo hin kannu jettee yoo dhiifte, yoo zakuma waan jaamuu hin jiru jettee yoo dhiiftes ni kafarte. Yoommoo maallaquma qusaataaf ka dhiiftu yoo taate, dilii gurguddoodha malee hin kafarte. Garuu yoommoo kannuu jibbinaan ni kafarta duba, onnuma ta'e keessa jibbuudhaaf kafarta. كأن يكره إخراج الزكاة، akkasuma ammallee zakaa kannuu jibbaa kannuun nama jibbe nama kafarsiifti. ويبغض الصلاة ويصلي، salaata jibbaa salaatuun si kafarsiifti duba. Salaatuma Rabbii kana jibbaa salaatuun si kafarsiifti. Jaalachaa salaatu qabda. Salaata dhiisuudhaaf hin kafartu, kufrii xiqqoodha kafartaa jaan. Garuu immoo salaata salaatuu jibbuun si kafarsiifti duba. Salaata salaatuu jibbuun si kafarsiifti, jibbaa salaatuun si kafarsiifti, jibbaa salaatuun si kafarsiifti, mudawwar uffachuu jibbuun si kafarsiifti. Yoommoo mudawwar uffachuu dhiifte hin dilooytu, nilleen dilooytu. Maaliif? Mudawwar uffachuun sunnaadha malee waajiba ergamaan Rabbii itti nu ajajee miti. Waajiba ergamaan Rabbii itti nu ajajee dhiisuun si dileessiti malee sin kafarsiiftu. Garuu immoo waajibaa fi sunnaa ergamaan Rabbii dhufeen onnee ta'e keessa jibbuun si kafarsiifti duba. Ka mudawwarii fi ifuun uffan nama uffatte, nama uffatu laaltee nama sanirra jibbuun si kafarsiifti. Mudawwar jibbaa uffannaan ha jibbitu uffachuunis si kafarsiifti duba. Uffattee firra jibbuun mataan si kafarsiifti jechuudha duba, والعياذ بالله. السادس، خجافة: من استهزأ بالله أو بالرسول أو بشيء من دين الله، من دين الرسول صلى الله عليه وسلم، فقد كفر. Qishnaa godhuudha duba kajaaffaadha. Waan amantii Islaamaa keessaa si baasurra qishnaa godhuudha, waan Rabbi qishnaa godhuudha, akkasuma ergamaa Rabbiitti. Qishnaa godhuudha. Akkasuma waan ergamaan Rabbii dhufeen yookiin waan amantii Islaamaa keessa jiru qishnaa godhuun amantii Islaamaa keessaa si baafti yookiin si kafarsiifti. Fakkeenyaan sii godha duba. Yookiin akkasuma ammallee waan ergamaan Rabbii ajajetti, ajaja ergamaa Rabbiitti qishnaa godhuun si kafarsiifti. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa, ragaan haasoynaa ragaan jecha Rabbii ol ta'eeti, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa ta'taziruu qad kafartum ba'da iimaanikum. Maal ja'a Rabbiin kun subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti ummata kaafiraatiin? Ummata Islaamaa ka Qur'aana qishnaa godhuun maal ja'a Rabbiin? Je'ii yaa ergamaa kiyya Muhammad, sa isin Rabbii fi ergamaa Rabbiitii fi Qur'aana Rabbiiti yookiin waan ergamaan Rabbii dhufeeni qishnaa gootanii? Wallaahi isin narra dhiifama hin barbaadinaa, kafartan amma boodaa ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Namni waan amantii Islaamaa keessa jiru akkuma jibbuun si kafarsiiftu, godhaa qishnaa itti godhuunis si kafarsiifti duba. Al-istihzaa'u bil-lihya wa bil-hijaab wa bi-xaalibil ilm. Duba obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Salaata qishnaa godhuun si kafarsiifti. Nama salaatu qishnaa godhuun si kafarsiifti. Nama areeda biqilchee deemu qishnaa itti godhuun si kafarsiifti. Akkasuma darasa qishnaa godhuun si kafarsiifti. Hija dhalaa hijaaba uffattee deemtu. Sa hijaaba akkam uffattee deemtu? Sa tunoo yoom sheekha taate? Jettee qishnaa itti godhuun wallaahi si kafarsiifti duba. Osoo ani Islaamaaf ifteessuu Isliminnaa keessaa baate. Isliminnaa keessaa baata duba ati ani Islaamaaf ifteessa duba. Silaa ummanni ati kafarte si beekani qabrii kaafiraa keessanii si awwaalan duba silaa. Garuu qabrii Islaamaa keessatti awwaalamuun Islaama sin gootu. وغير ذلك من أنواع العبادة والسنة وهم عبادة جامو hunda qishnaa godhuun si kafarsiifti. Nama dukkaana dheengadda banee bifu dukkaanni isaa xiqqaa ha dukkaanni isaa amanni irra naannaa'e, hoggaa inni zakaan baasa jee, awoo hanga kanarraa zakaa baafta, yoo hanga kanarraa zakaa baafte dukkaanni keetuu ni dhaama jettee qishnaa itti godhuun si kafarsiifti. Amantii Islaamaa keessaa si baafti. فلذلك يا عباد الله، تنافو يا قبروت ربي، لا ينبغي أن نلعب به. Isliminnaa taphachuun hin barbaachisu. Isliminna qishnaa godhuun hin barbaachisu. Isliminna itti dalaguu dhiisuun ni dilooytaa, garuu qishnaa itti godhuu fi jibbuudhaan ni kafartaa, akkasi beeki duba. السابع، ka torbaffaadha يا عباد الله، السحر. Wanni Isliminnaa keessaa ala si baasu, daangaa Isliminnaa keessaa ala si baasu, osuma dhaabbattuu ka salaattu kaafira si godhu keessaa ka torbaffaadha sihriidha duba. Sihriidha. فالسحر يا عباد الله يكفر الساحر. Sihrii yaa gabroottan Rabbi nama namticha sheekticha sihrii godhu san ni kafarsiifti. Tokkoffaa irratti namtichi sihrii godhu kaati bira dheeytee waa naa laali jettuun san kaafiraa, quba qabaadhu duba. Nama kaafiraatiin dheeytee naa laali jechuun jirta. لأنه يستعين بالشيطان. Wanni kaafira ta'eef namtichi san waan shayxaanaan gargaarsifatuufi waan jinniidhaan gargaarsifatuufi Rabbiin hin gargaarsifatu waan ta'eef duba. فمن فعل أو رضي أو صدق كفر. Namni sihirii bira dhaqee sihirii dalagate, ka sihirii bira dhaqee sihirii san jaalate, ka sihirii bira dhaqee sihirii san dhugoomse kaafira duba, Isliminnaan ala ta'ee jira. Fakkeenyaaf namni sihirii bira dhaqee akka quubiin naa baatu naa godhii namni jeen. Namni sihirii bira dhaqee wanni inni anaa fi abaluuti irra waan akkanaa irra wal kasasu jira, akkaan ani caalu naa godhii namni namticha sihiriitiin jee dhaqee, namni waan atii fi ati quba qabdu san ta sheeka bira dheeyxee jettuun san jee tafeete haa taatu, sheeka bira dhaqee dhaquunsaa mataan sii si kafarsiifti. Takka hogguu dheeyxe wanni sheeyni jee san, wanni namtichi kaafirtichi sihirii godhe, لعنة الله, Rabbiin abaarsi Rabbii isarraa haa jiraatu, namtichi san waan jee dhaquun qofti si kafarsiifti. Takka ta lammaffaa namticha san bira dheeyxee yoo namticha san jaalatte kufrii lammataatiin ni kafartaa. Lama deebitee namtichi san quubiin guyyaa akkanaa sii baati siin jee, akka tasaa quubiin guyyaa san yoo si baate sii baate, aboo sheetichi dhuguma hime jennaan kufrii sadaffaa kafarte. Ammas kufrii gubbaan kafru jirta. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا. Hariiqa jahannam. Namni amma amanee amma kafare, amma amanee amma kafare, amma amanee amma kafare, kufrii kufrii gubbaan dabalate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin araaramuuf, karaallee isaan hin kaa'u yoo karaa ibiddaa taate malee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Akkasuma obboleeyyan kiyya, kamaa jaa fi sahih Muslim anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: man ataa kaahinan fasaddaqahu bimaa yaquul faqad kafara bimaa unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Namni nama raagaa tokko dhaqe, ka waa raagu, ka sihrii godhu, ka waan himtee if duraa himu tokko namni dhaqe, waan namtichi san ja'u dhugoomse, kafare, waan ergamaa Rabbiitirra bu'e hunda kafare jaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Amantii Islaamaa keessa, amantii Islaamaa kafree jira. Waman ataa kaahinan fasa'alahu, namni immoo nama waa raagu tokko dhaqee waa gaafate. Waa gaafatee waan san yoo dhugoomsuu baatellee, dhaquu isaa qofaaf, lam tuqbal salaatu 40, salaanni bultii 40 isarraan qeebalamtu. Bar namtichi kun numa dhaqe malee hin dhugoomsine. Waan inni jedhu deem kijibaa jeen. Deem kijibaa, maal beektaa mi jeen biraa deebi'e. Bar dhaqeetiin deem kijibaa jeenii biraa deebi'e yoo jettellee, bultii 40 salaanni sirraan qeebalamu. Maaliif? Bira dhaquu qofaaf salaanni sirraan qeebalamne. Akkasin naa quba qabaadhu duba obboleessa. Duba Rabbiin irraa nu haa eegu obboleeyyan kiyya. Namni waan akkanaa daleeydee jirtu kafi quba qabdu yoo jiraatte, osoo namni tokko sin agarre, dirqamaas dhuftee shahaadaa si qabsiisuu hin qabnu. Mana keetit taatu fuula Rabbii keetit garagali, shahaadaa qabadhu. Yaa Rabbii kiyya, ani ammarraayin Islaaminaa dhugaa Islaamaa hojii itti shahaadaa qabadhu. Rabbii keetiif fuula deebi'iif Rabbii kee gaafadhu duba. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم، إنه جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أئمة الهدى ومن بهم اقتدى فاهتدى، وبعد. الثامن يا عباد الله، yaa gabroota Rabbii, kan saddeettaffaadha. Habbaa lama qofaatu naaf haafee isinirraa hin xumura. Kan saddeettaffaadha, wanni isliminaan ala si godhu, muzaaharatul mushrikiina wa mu'aawanatuhum alal muslimiin. Ummata mushrikaa cinaa dhaabbattee, ummata mushrikaa yookiin ummata kaafira, ummata waaqeffataa cinaa dhaabbattee Islaama irra duuluudha wanni amantii Islaamaa keessaa si baasu. والدليل قوله تعالى، دليل يوكين رغان جچ ربي olteeti. Rabbiin Qur'aana keessatti akkana jaa: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Rabbiin akkana jaa: yaa warra Rabbitti amantan, yaa warra salaattanii soomantan, yaa warra keessaa fi duubaan toltanii Rabbii keenya gabbarraa waa takkan gabbarru jettan, afaaniin, ummata Yahudaatii fi Nasaaraa jaalalloon godhatinaa. Ummata kaafiraa jaalalloo yookiin jaalalleen godhatinaa. Isaan barjaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, garii isaanii gariidhaaf jaalalloodha. Isin hin fadhan, isaan immoo waliif jaalalloodha. Ka as jiru ka biyya biraa jiru wajjin wal fadhan, ummata isaaniitii wajji. Isin immoo isin hin fadhan, isinilleen akkasumatti isaan hin fadhinaa, isaan hin jaalatinaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namni immoo qaalii kiyya didee isaan jaalate, isaanumaa wajjin tokko jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin keenya ummata zaalimaa hin qajeelchu. Namtichi san, namni waan akkasii godhu zaalima, kaafira, Rabbiin isaan hin qajeelchu. Ayata biraa keessatti Rabbiin ummata kaafiraa hin qajeelchu jee kaafira ta'uu isaanii hima Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maal jechuudha obboleeyyan kiyya dubbiin tun? Ummanni san feetu jaalalloo godhachuu jechuun isaan deeggaruu yookiin isaan gargaaruu Islaamarra jechuun, yoo ummanni Islaamaatii fi ummanni amantii Islaamaa hin qabne, abbaa fedhe haa ta'u, waaqeffataas ta'u kaafira, Nasaaraas ta'u Yahudaa, abbaa fedhe tahee ummata Islaamaatii wajjin waa xiqqoo wal dogoggoriisee yoo ka dhufu taate, ati gaafa isaan cinaa dhaabbattee gargaarsa maallaqaan ta'uu, sammuudhaan yaadaan ta'uu, fedhuu wal mormuudhaan ta'uu, isaan cinaa dhaabbattee Islaamaas dhoyte, ati kaafiraa beeki duba. Waan ulamaan Islaamaa jette amata dabre kana waan irra dabrine ni beektanii. Waan ulamaan Islaamaa murteessite ka ifii aliif hin qara'in dhaabbatee taa'ee akkamittun ka akka nama kafarsiifti, akkamittun amantii Islaamaa diidi, akkamittun maarre yoo kara kanaa isaanumaa sirri jiraa'u Islaama taatee gaafa ati akkana jettee ka jiraattu yoo taate, wallaahi ati kaafiraa Islaamaa duba. Anaa miti ka akkana jedhe. Waan Sheekh Aadam Tuulaa je'een isiniif hima. Zabana amata kutee. Ka waliin beeynu san. Namni bakka san dhaqe kaafira. Ka bakka san dhaqee wanti tun sirriidha je'e kaafira. Ka as taa'ee TV dhaan laalelleen kaafira jee duba. Ka as taa'ee TV dhaan laalee sirrii jiranii je'ee irraa gammadee yaadaan isaan deeggarelleen kaafira. Namtichi san ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah je'ee islaamaa'uu qaba jee duba. Eenyu akkana je'e? Sheekha keenya guddaa, barsiisaa, aalima beekamaa Oromiyaan tun ammaaf qabdu, muftii Oromiyaa kanaa Sheekh Aadam Tuulaatuutu akkana jee duba. TV dhaan teessee laaltee isaan deeggaruun si kafarsiifti. Gaafa ati TV pheenxeedhaa laaltee gama kanatti yoo dhukkuba akkanaa ummanni kun wallaane dhaqeetiin firraa ittiif wallaanaa'uu gaafa ati jette yoo dhaquu baattellee kafartee jirta duba. Duba obboleeyyan kiyya, ummata kaafiraa gargaaruu jechuun lola keessatti kaafira cinaa dhaabbattee ableedhaan as duuluu qofaa miti duba. Yaadaan gargaaruun waan jiru. Akkasuma ammallee tun maaliif si kafarsiifti jennaan Islaama azaa godhuudhaafi Islaama jibbuutu keessa jira waan kana keessa duba. Namni Islaama jibbe sababaa isaan amantii Islaamaa qabaniifi sababaa qaalii ergamaa Rabbii godhan sunnaa ergamaa mul'isaniif namni Isliminnaa jibbe kaafira duba akkasi quba qabaadhu. Attaasi ka saglaffaadha. Man i'taqada annahu yasa'uhu al-khuruuju an shari'ati Muhammadin sallallahu aleyhi wa sallam kamaa wasa'a al-khadaru al-khuruuja an shari'ati Muusaa fahuwa kaafir. Namni ani yeroo takka takka isliminnaa tana keessaa baheetin deebi'a akka Nabiyyallah Khadar gaafa kaan amantii yookiin shari'aa Nabi Muusaatirraa bahee deebi'u sanittiin gizee garii arshitti ol bahee salaatee deebi'a namni je'ee yaadu isliminnaa keessaa bahee jira. Akka ummata nuti arshii salaanna je'uu sanitti duba. Sheekkoottiin teenya bar arshii salaatti jennaan atiis kaafira duba. Sheekkoottiin teenya arshii salaatti. Wayi akka sheekkoottii teessaniiti jennaan atis kaafiroomte quba qabaadhu duba. Maaliif jennaan namni amantii Islaamaa eega qabate, eega Rabbii fi ergamaa Rabbii jala deeme alayhi salaatu wassalaam, abbaan fadhe ka masgiid mana salaatuu fi abbaan fadhe ka bakka biraa salaatuun isaa shari'aan goote hin jirtu, namuu asin wal qixa duba. Wakadhalika yaa ibaadallah. Duba obboleessan kiyya, yaa gabroottan Rabbi, kadhumaa ka isin dinqisiisu immoo kadhumaa kana duba. Isma'u minni dhumarratti duba obboleeyyan kiyya, kadhumaa tokkichaa yookiin ka kurnaffaa kana sirriin narraa dhaggeeffadhu duba. Waan nama kafarsiisurraahi duba al-i'raadu an diinillaahi tabaaraka wa ta'aala laa yata'allamahu wa laa yu'malu bihi. Amantii Islaamaa keessaa si baasa, wanni si baasu keessaa ka kurnaffaadha diin Islaamaatirratti duyda galuudha, diin Islaamaatirraa fuula garagaluudha. Niis hin barsiiftu, niis hin barattu. Namni Isliminnaa hin baranne ka niis hin barsiifne kaafira duba. Ja'i waan feete. Qaala Allaahu ta'aalaa, anaa miti, Rabbii keenyaatu akkana ja'a: Waman adlamu mimman dhukkira bi'aayaati Rabbihi fa'aarada anhaa innaa minal mujrimiina muntaqimuun. Akkana ja'a Rabbiin, eenyu namni lubbuu isaa miidhe? Namni lubbuu isaa miidhe kanarra ni jira? Kamirra? Ka Qur'aanaa fi hadiisni itti himamee karaan kun karaa sirriiti, waan akkanaan dalagin ja'amee itti himamee irraa fuula garagale irra namni if miidhe ni jira ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Nama akkasitti lubbuu isaa miidhe irraa kafaluuf teenya, inni mujrima ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Irrumaa kafaluu teenya ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ibaadallah, yaa gabroottan Rabbii, akkana jechuun maal jechuudha? Islaamni takkaa barataadha. Islaamni takkaa barsiisaadha. Islaamni takkaa dhaggeeffatee waan dhaggeeffate san itti dalaga. Ka biraan jiru Islaamni duba. Ati gaafa niis hin qaraane, qara'uufillee karoora hin qabne, niis hin baranne, niis hin barsiifne, niis dhaggeeffattee waan dhaggeeffattetti hin dalayne, Isliminnaa wanni himattuuf takka hin jirtu duba. Maaliif? Nama Isliminnaarraa qooda hin qabne dubaati. Namni Islaama maqaan jaamee Isliminnaarraa qooda hin qabnee fi ka Islaama hin ta'inis tokkuma duba. Maal jedhan ulamaan Islaamaa? Barataa ta'i, barsiisaa ta'i, yookiin dhaggeeffatee nama itti dalagu ta'i, ka afraffaan ta'inii jedhan duba. Ka afraffaa ka sadeen kana keessa hin jirree jedha. Ka sadeen kana keessa hin jirre. Islaamni barataan ta'in, ka barsiisaan ta'in, ka dhaggeeffatee waan dhaggeeffatetti hin dalagin maali isliminnaan isaa? Waa takka isliminnaan qabu jechuudha. Ibaadallah, faman waqa'a fi haadhihi naw, namni waan kurnan kana keessa bu'e yookiin namni waa kurnan kana keessaa takka qabu, waa kurnan kana keessaa takkittiin inni qabu, qishnaaf yoo jees, beekaa yoo jees, biyya tana keessa ja'us, biyya biraa ja'us, kophaasaa ja'us, kophaasaa taa'ee yaadus, namni waan kana keessa bu'e, takki maallaqaan ta'us, namni waa sii kannee waan kana keessa buuses, aangoo sii kannee aangoodha jecha waan kana keessa buutes, kafara, kaafira. Duba namni kun laa farqa duba, ka waan kana hundaaf keessa bu'e hundinuu garaagarummaan qabu duba. Amma man ukriya wa qalbuhu mutmain, nama dirqamaan keessa buusan yoo taate malee, nama dirqamaan funyaan uratti humnaan, akka gaafa kaan Ammaar ibnu Yaasir humnaan ergamaa Rabbii arrabsi jaaniin sanitti humnaan namni yoo keessa bu'e, faqad azzarahu Allahu tabaaraka wa ta'ala, Rabbiin uzrii kaa'eef nama kana. Man kafara billah min ba'di iimaanihi illaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iimaan, akkana jaa Rabbiin Qur'aana keessatti. Ummata waan hanga kana dalage kaafira jeeniiti, nama dirqamaan funya qurquriin, kan inni qalbii isaa keessatti iimaana qabu, kan qalbii isaa iimaanaan tasgabbooytee jirtu, dirqiidhaan waan kana goosisan malee, nama san haala qalbii isaa iimaana qabduun Rabbiin irra dabraaf waan jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti hime jechuudha. Kanaaf akkumaan reefu je, namni waan kana taphaaf ta'u, qishnaaf ta'u, amantii Islaamaa qishnaa goote, ka amantii Islaamaa osoo hin ta'in waan ergamaan Rabbii dhufeen mudawwar ta'u, nama darasaa tokko ta'u, darasaa fakkaate ilaalarra salaatuma namni si bira salaatuudhaaf gaafa ati darasaa fakkaate yoom darasoomte jettee amantii Islaamaa qishnaa godhuu eegallaan, ati kaafiraa if quba qabaadhu. If quba qabaachuu qofa osoo hin ta'in, yoo ofirraa naate bakka jirtutti ammuma shahaadaa qabadhu, arrarraa eegalii isliminnaa qabadhu duba. Ikhwaanii fillah, haadha aslun aziimun yajibu an tafhamahu wal inaayatu bihi. Waa kurnan kun hundee jabduudha, waan ati irratti yaaddaa'uu qabdu, waan ati beekuullee qabdu, waan irratti hifachuullee qabdu, namallee barsiisuu qabdu duba. Yukaffiru man shaa'a bihawaa, namni fedhe fedhinnaa isaatiin haa kafaru. Faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur, namni fedhe haa amanu, ka fedhe haa kafiroomu. Wanni nurra jiru innamaa alayka albalaag, itti geessuu qofa wanni namarra jiru. Walaakin yajibu rujuu'u fi dhalika ila alkitaabi wassunnati wa ahla alilm. Dafiiti yoo waan kana keessa jiraatte gama Qur'aanaa fi hadiisaa deebi, gama aalimaa bira dhaqiiti fala jiru laalladhu duba. Ibaadallah, azzimuu sha'aa'ira diinikum. Yaa gabroottan Rabbi, dhaamsi kiyya ka xumuraa, diin keessan jabeessaa, ulfeessaa diin keessan duba. Obboleeyyan kiyya, wa agrisuu fi quluubikum, hundee diina keessanii qalbii teessan keessa gadhaabaa. Arrabaanii miti amantii Islaamaa jaalachuun. Wa quluubi man ta'aluuna, akkasuma qalbii nama jala isin jala jiruu keessatti illee gadhaabaa. Ijoollee teessan, haadha mana keessanii, ollaa keessan, haadha abbaa keessan, isaan kana keessatti illee amantii Islaamaa gadhaabaa duba. Akkasuma ammallee wabta'iduu kullu maa fiihi sababu sukhti rabbikum, waan Rabbii keessan isinit dallansiisu hundarraa fagaadha. Wa nawaaqidi diinikum, waan amantii Islaamaa isin harka diigurraa fagaadha. Obboleeyyan kiyya, taphaafillee ta'u qishnaaf, bakka amantiin Islaamaa qishnaa itti godhamtu, saahiba mudawwarii qishnaa godhu, saahiba ati salaatuuf qishnaa si godhu, yoom sheekomte jee qishnaa si godhu, saahiba akkasiitirraa fagaadhu. Was'aluu rabbakum sabaata alaa diinikum, amantii tan irratti akka Rabbi sabaata sii kennu Rabbii kee kadhadhu duba. Watuubuu ila Allahi jamii'an ayyuhal mu'minuun la'allakum tuflihuun. Yaa gabroottan Rabbi, akka milkooytan yoo feetan gama Rabbii keessanii tawbaa deebi'aa, gama Rabbii keessanii tawbaa deebi'aa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana jedha: yaa ayyuhal ladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuha. Yaa gabroottan Rabbi, yaa warra Rabbitti amantan, natti amantan, tawbaa qulqulluu gama kiyya deebi'aa, tawbaa kufriin keessa hin jirre gama kiyya deebi'aa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf osoo nuti kufrii irra jirru akka kurnan boodaa nutti hin seenne, osoo nuti kufrii irra jirru akka Laylatul Qadriin nun dabarre jechuutu akka mata duree kana irra qophaa'u na godhe, obboleeyyan kiyya. Kanaafuu amantii teenya qulqulleessineetuma amantii qulqulluu haa qabannu. Amantii qulqulluu jala haa deemnu. Islaama jechuun maqaan Mahammadii fi Ahmad ta'uu miti duba. Amantii teetirratti tiifattee akka hattuun si dura amantii tee hin seenne godhuudha. Hattuun tokko mataa keeti duba amantii Islaamaa irratti. Kanaaf Rabbi nu haa tiisu, haa if tiisu nuyin dhaamsa kiyya ka xumuraati. Alaa salluu wa sallimuu alaa man umirtum bissalaati wassalaami alayh. Umuman biqawlihi tabaaraka wa ta'aalaa. Inna Allaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna alan nabii. Yaa ayyuhalladiina aamanuu salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد في العالمين انك حميد مجيد اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الاسلام والدين يا من بيده امر الدنيا والدين اللهم احسن اليهود والمبتدئة والمشركين كلهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم احدا اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وجعلهم واموالهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا ودود يا ودود يا ذو العرش المجيد يا فعال لما يريد تعلم حالنا وترى مكاننا لا يخفى عليك شيء من أعمالنا تقبل منا دعانا إنك أنت السميع البصير تقبل منا دعانا إنك أنت العليم الحكيم يا أرحم الراحمين اللهم طهر قلبنا قلب اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من السمعة والرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور يا عزيز يا غفور يا عليم ما في الصدور ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب soomana keenya nurraa qeebal yaa Rabbi soomana keenya nurraa qeebal salaata keenya yaa Rabbi nurraa qeebal du'aayii teenya yaa Rabbi nurraa qeebal du'aayii teenya yaa Rabbi nurraa qeebal du'aayii halkan godhachaa bullu yaa Rabbi nurraa qeebal du'aayii halkan godhachaa bullu yaa Rabbi nurraa qeebal du'aayii ulamaan islaamaa iddoo adda addaa irraa nu gootu qooda yaa Rabbi irraa nu fudhachiis warra qooda irraa fudhatu yaa Rabbi nu taayis islaamni addunyaa irra jiru du'aayii qunuuta keessa godhan hunda yaa Rabbi qooda irraa nu fudhachiis warra qooda keessaa qabu yaa Rabbi nu taayis yaa Rabbi salaattan nuun ji yaa Rabbi soomantan nuun ji Yaa Rabbi warra soomanee si biraa galata dhabu yaa Rabbi nun taasisin. Salaannee warra si biraa galata dhabu yaa Rabbi nun taasisin. Islaama fakkaannee Islaama ta'uu dhabuu yaa Rabbi nagee nu baas. Islaama taanee Islaama ta'uu dhabuu yaa Rabbi nagee nu baas. Warra Islaamaaf quba qabu ka Rabbiin kaafira jeen Rabbi nun godhin. Warra Islaamaaf quba qabu ka Rabbiin kaafira jeen Rabbi nun godhin. Warra ani Islaama maqaa kiyyaa Islaama jee maqaadhaan dhaadatu yaa Rabbi nun godhin. Warra keessa keenyaa gubbaa keenyaas tolchu yaa Rabbi nu godhi. Rabbana atinaa fid dunyaa hasana wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adaaban naar. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.